Ishii dhageeffadhu. Haa jennu mee namni tokko sababa malee si gatee deeme haa jennu, laakiin sababni ima jira. Namni biraa ammoo waan ati amma sirra gahe kana isa irra gahee ture si dura jechuudha. Namtichi kun dhufee waan ati taatu, waan ammaan booda ati taatu, maal akka si dhagahamu sitti himuu jalqaba. Dura of gaafatta. Namni tokko akkamitti nama tokko dhiisa osoo namni sun jaalatuun jettee of gaafatta. San booda ammallee deebitee akkamitti namni tokko onnee nama isa jaalatee cabsee deema. Yaani badiin hagana gahe maalinni jettee of gaafatta. Laakiin deebii hin argattu jedhee sitti hima. San booda ammallee isteeppii itti aanutti tartaa siin jira. Isteeppiin itti aanu ammoo maali? Nama kana yaaduu jalqabda. Akka malee yaaduu jalqabda. Jiruu kee keessaa akka waan waa hir'atanii wayiitti yaaduu jalqabda. Laakiin isa yaaduun badii miti. Isa yaaduun badii miti. Humaa harka kee hin jiru, nama jaalattutu si gatee deeme. San booda namoonni dhufanii nama si gatee deeme. Nama si gatee deeme. Atillee gati. Nama si gurguratee deeme atillee gurguradhu siin jedhan. Laakiin ati hin amantu. Ani ammoo amanuu dhabuu kee kana wajjin jira. Maaliifi hin jaalatta. Os fedhii malee isa yaadda. Fedhii malee osuma hin beekin miidhamta. Ani si waliin jira. San booda hoo beeytaa maal akka taatu siin jedhee itti fufa. San booda isteeppiin sadaffaa ammoo akkana goota. Isa ufit deebisuudhaaf yaalta. Isa ufit deebisuudhaaf yaalta. Nama si gatee deeme kana ofitti deebisuudhaaf yaalta. Laakiin namoonni akkana siin jedhan hin deebisin. Kabajaa kee eegi. Inni nuu si gatee deeme, nama si gatee deeme akkamitti deebistaa jedhanii namoonni sitti himan. Laakiin ati hin dhageettu. Isa deebisuu qofa barbaadda. Akkuma fedhellee haa ta'u isuma deebisuu qofa wanni sitti mul'atu. Yeroo jarri si gorsan ani hin danda'u, ani hin jaaladhaa bar, ani isa malee jiraachuu hin danda'u jettee dubbatta. Ani ammallee sima waliin jira siin jedha. Kuni ka amma sitti himu. Maaliif waan kana hundaa keessa dabree jira. Waan ati keessa jirtullee ani hin beeka. Huma rakkoon hin jiru siin jedha. Beeyta wanni namni jaalatti dhuma fayyadamu maali beeyta? Sammuu isaati. Sammuu isaan fayyadamu. Amma inni onnee isaa qofa hordofa. Sammuu isaan fayyadamu. Xayyib san booda hin yaalta, hin yaalta. Yaaliin kee kun ammoo yoo kasiisa sakka'u taate, yaani nama san yoo kadeeffachuu dandeettu ta'e, namni si deebi'u kun ammoo jaalalaan sitti hin deebi'u. Miidhama kee argee, garaa laafinna kee argee, namni hunduu bar ebalu miidhamaa jirti, rabbi sin dhiisu jedhanii itti himanii sii deebi'a. Garaa laafinnaaf sii deebi'a. Garaa nyaatteeni si deebi'a malee si jaalateetii miti. San booda erga inni sii deebi'e booda ammoo osoo deebi'uu baadhee, osoo deebi'uu baate jettee gaabbita. Maaliifi garaa laafinnaan sii deebi'e malee jaalalaan siin deebine. Miidhama san caala. Yaani siif deebi'e malee inni si bira hin jiru, yaadaan si bira hin jiru, jaalalaan si bira hin jiru. Bas hawultimatu si bira jira, inni bakka biraa jira yaadaan. Osoo deebi'uu baate jettee gaabbita. Osoo yoo deebi'uu baate hoo kun yoo sii deebi'e, yoo deebi'uu baate ammoo hin jiraatta, hin gaddita, hin yaadda, hin dheebotta. Isuma arguuf, waa'ima isaa dhaga'uuf qofa dheebotta. Laakiin yeroon hin deema, inni hin deebine. Ammallee hin yaalta, laakiin gaddi gaduma siiqaa deema. Gaddi kun gaduma deemaa deema. Adada yeroon deemuun gaddi gaduma deemaa jira. San booda adada yeroon achi fagaataa deemuun gaddi kee gadi deemaa jira. Yaanni ati isa yaaddu sun gadi deemaa jira. Adeemsa keessa ammoo dantaa fixatta. Deebi'ee deebi'uu baate dantaa isaati jetta. Kanaafuu jaalala tokko jaalattee yoo ka dhabdu taate yeroodhaan fayyita. Yeroodhaan fayyita. Laakiin sammuu keellee yoo yeroo kanatti itti dabalte yeroo jiraattu, yaani guyyaa takkittiidhaan nama tokko dagachuu hin dandeettu. Laakiin adeemsa keessa yeroo wajjin dagataa hin deemtaa. Inshaallah rabbiin nama jaalatan nama hin dhibsiisin jechuudha malee homaa wanni jedhan hin jiru. Nagaatti.